tarkaanfiin barbaachisaan kan fudhatamu tahu injinar Taakkalaa Uumaa beeksisanii jiru. Qeerroon magaalaa Jimmaa rakkoo bakka adda addatti uumamuuf sababa kan ta'e hooggantoonni qeerroo waliin hojjechuu dhabuudhaa jedhan. Qeerroowwan yaada isaanii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiif kennan akka jedhanitti hooggantoonni qeerroo waliin qindoomina hojjechuu dhabuudha. Muhammad Siraaj yaada isaanii qindeessee jira. Rakkoo nama qindoominaan wajjin tokko ta'anii socho'uu dhabuuti. Kana jechuun yoo wajjin qindoomina kan socho'uu ta'e karaa karaatiin warroonni sirnoota duraa keessaa bahan warri dulloomanii nutti fayyadamanii karaa ta'anii wakkaasanii qaama sila jijjiirama dhufe kana akka dubbatti argamatuuf godha fi caarraa waan banuuf tokkummaan keenya haalaan balachee kan cimuu ta'uu qaba. Garaagarummaa guddaa akka illee sabaaf sablammoonni Oromoo duraan jibbaa turan akka ragaa ta'uuf taasisee jira. Hoggansi ga'umsa qabu dhabamuu isaa jechuudha. Qeerroodhaan wal simatee hojiin adeemuu dhabuun. Siyaasni deemee dinagdeetti gala. Dinagdee kontirool gochuu danda'u qabna jechuudha. Sana keessa qeerroon bifa qindaa'een ammas galaa hin jiru. Bifa bittinnaa'een amma tattaafiidhaan ofumaa tattaafatee iyyaa argataa jira malee qeerroon bifa qindaa'een hojiin uumamee fi hojiitti hin galle mayonaa. Hirmaattonni yaa'ii ODP saglaffaa yaa'iin baranaa kan jijjiiramni hedduun keessatti mul'ate waan ta'eef kan durirraa addaa jedhan paartiileen biralleen ODP irraa barachuu akka danda'an dubbatanii Muhammad Siraaj. Yaa'ii baay'ee guddaadhaafi seena qabeessennee ilaaluu hin dandeenya. Sababni isaa paartiin keenya hooggansa haaroo hedduu ta'ee fi dargaggeessa ta'e. Qabsoo har'arra ga'eetiin injifannoo har'arra ga'eetiin yerootti maqaa isaatiif asxaa isaatiis haalli itti jijjiiree kan jirudha. Hundinuu dhimma Oromummaati irratti iddoo kanatti dirree kanatti walitti qabamanii iddoo takkatti waliin qabsaa'uudhaaf ittiin dhufanidha. Sirriitti tarkaanfachuudhaaf humna haaroo fedhii hawaasaa fedhii uummata biyya kanaa guutuu danda'u haaroowwatan hooggansa yeroo gaafatu kan nu danda'an. Ilaalcha haaraa waan tarkaanfachuu danda'an hedduu ifitti dabaluun hojii irraa baratamu isa guddaan tokko kanneen. Jiraattonni Dirree Dhawaa nageenya keenyaaf mootummaa bira dhaabbachuun ni hojjannaa jedhan magaalaa Dirree Dhawaa gandaa abdii borutti qaamoleen hin beekamne uummata walitti buusuuf dukkanaa dahoo godhachuun bakka garagaraatti lakkoofsa 3 barreessan jedhu jiraattonni udii muusaa dabalata qaba. Jijjiirama guutuu biyyattii keessatti dhufe gufachiisuuf saboota nagaa wajjin jiraataa turan jidduutti wal shakkii uumuuf namoota carraa kan irratti mootummaa bira dhaabbachuudhaan olaantummaa seeraa mirkaneessuuf ni hojjanna jechuudhaan jiraattonni Dirree Dhawaa gandaa abdii boru OMN itti himaniiti jiru. Wanni amma gaggeeffamaa jiru siyaasa ammaan tana eegalee galmaan ga'uu dhorkudha. Namni haa dammaqu. Oromoon biyya jaara malee biyya hin diigu. Oromoo naman buqqaasu nama ifi haammata malee. Hololee jechuun holola dharaa addaati kan uumamee ture. Wanta kana hawaasni kuniif waan haaree jechuudha. Kaleessa kan dhageenye. Kaleessa yommuu dhageenyu ijoollee gandaa foollee fi qeerroo fi abbootii gandaa hawaasaa wajjin ta'uudhaan odeeffannoo kana kan duraan dhageenyes qaama nageenyaa irraati jechuudha. Qaamni nageenyaa hololli wanti akkanaa uumame jedhuudhaan. Halkan irraa eegaleetti paatrool godhaa kan bulan. Uummanni olola miidiyaalee irratti deemuun sodaa keessa galuu akka hin qabneef naga'ee fi eeggachuuf if qopheessuu qabas jaameetti jira. Maqaan gandaa maqaan sabaa akkasuma maqaan biyyattii tuqamuu qabu otoo nuti jirru sabaaf sablammiin biraalleen shororoo kaa'uun qabu rifachuu qabu wanni kun ammatti hatattama deebisaa waan barbaannuuf wanna kana sirreessuu waan barbaannuuf qaama odeeffannoo kana isiniif kenne nuu kan inni gaafanne jechuudha qaamota nageenyaa sana. Haala qabatamaa amma jiruun Dirree Dhawaa olola miidiyaa irraa bubbisuun alatti waa takka akka hin jirre qaamni nageenyaa ganda abdii boruu yookaan ganda tasfatti argamuudhaan OMN if mirkaneesseeti jira. Talayyitoo akka lebeeti abuluu aarlami yeetisaaf yaallaa. Adda baafataniiti miti mana abaluu fi abaluu jaanii kan barreessaa jiranii nama hundarratti kan barreessaa jiranii kun hundi qoratamaa jira. Qorannoon akkuma dhumeetti hawaasa kan beeksisu ni ta'a. Laazbuun ifaa yemmidarragibatu ni ta'a chaaluu tataartuu maal. Godina Harargee Bahaa Aanaa Malkaa Bal'ootti rakkoon bulchiinsa gaarii daran hammaatee jiru jiraattonni bulchiinsi godinichaa gama isaatiin
haala hawaasni itti qomate koreewwan garasii dhufan waliin yeroo taa'amu wal faallessaa jedhani Faayizaa Iliyaas dabalata qabdi. Godina Harargee bahaa aanaa malkaa bal'ootti rakkoon bulchiinsa gaarii daran hammaataadhaa jiru jiraattoon namoonni OMN fi yaada isaanii kanneen akka jaanitti tajaajilli hawaasummaa gahaan kennamaa hin jiru. Rakkoo bulchiinsa gaarii jechuudhaan waan olaantummaa seeraafi Bulchaa itti aanaa fi itti gaafatamaan waajjira qonnaa godina Harargee bahaa obbo Abdii Ahmed dhimma kana irratti bilbilaan gaafannaan wantoota ol faalleessaniitu jiraa jaani. Warri bakka qonnoo rakkoo bulchiinsa gaarii kan dandeenyanii yennaa nuti fannin jiran Kayiroo fi Mangistoonni gaafiin isaanii irratti hundoo illee koree tokko dhaabnee kan ergine odeeffannoodhaa fi dhimmi qabatama barata garaagara. Garuu ammoo gaafilee hawaasa biraa dhuftuuf gurra kennuun irra baheessaa jaan obbo Abdii Ahmed. Oduu biyya alaa keessaa ammoo Naayijeeriyaa keessatti dhukkuba koleeraatiin yoo xiqqaate namoonni 97 lubbuu isaanii dhaban. Naayijeeriyaa keessatti dhukkuba koleeraatiin yoo xiqqaate namoonni 97 du'u dhaabbanni biyyoota gamtoomanii beeksisa jira. Ogeeyyonni fayyaa gama isaaniitiin akka jedhanitti namoonni 13,000 dhukkuba kanaan qabamanii ciisaa jiru. Naannoowwan dhukkubni koleeraa kun itti hammaate naannoo buqqaatonni 10,000 lakkaa'aman kanneen haleellaa garee Boko Haram jalaa dheessan maddeeffatanii jedhamee jira. Dhaabbanni biyyoota gamtoomanii akka jirutti bokkaa naannichatti roobuurraa bishaan qulqullinaan qabne kuufamee miidhaan kun akka babal'atuuf sababa ta'ee jira. Gareen yeroo balaa hatattamaa Naayijeeriyaa erga dhibeen kun mul'ate kutaalee biyyattii 4 keessatti ifeeggannoon akka godhamu akeekkachiisee jira. Iraan gama kibba lixaa magaalaa Ahvaz keessatti haleellaa dhaqqabeen yoo xiqqaate namoonni 25 ajjeefaman. Haleellaa kana miseensonni humna waraanaa Iraan osoo agarsiisa hiriiraa mul'isaa jiran namoota hidhataniin dhukaasni irratti baname. Iraan gama kibba lixaa magaalaa Ahvaz keessatti haleellaan kun kan raawwatame namoota ajjeefaman 25 malees kanneen biroo 60 caalan madaa'uu miidiyaan mootummaa biyyattii beeksisee jira. Daa'immaniif dubartoonni agarsiisa kana daawwachuuf dhufan haleellaa kanaan miidhamanii jiru. Haleellaa kanaan namoota ajjeefaman keessatti miseensonni humna nageenyaa mootummaa fi gaazexeessaan tokko ni argamu jedhamee jira. Bulchaan itti aanaa naannichaa Alii Huseen Zadee haleellaa kana ilaalchisuun yaada laataniin namoonni tarkaanfii kana fudhatan 4 tahu himanii jiru. Isaan keessaa 2 ajjeefamuu fi 2 ammoo to'annoo jala oolfamanii jiran. Lolli garee kanaaf humnoota nageenyaa jidduutti daqiiqaa 10 geggeeffamus kanneen ijaan argan ragaa bahan. Haleellaa kanaan gareen Islaamik Isteet kan shakkamaa jiru yeroo ta'u garuu qaamni gaafatama.